Shalom. Nagaan isiniif haa ta'u. Irra lafa hundumaa kan jirtan kabajamtoota amantoon biyya keessaaf ala keessa kan jirtan hunduma keessaniif deddeebinee nagaa keenya isiniif ergina. Nagaan Kiristoos irraa maddee tokkummaan hafuura qulqulluu jaalalti Waaqa Abbaa hunda keessaniif haa ta'u. Egaa kanatti aansuudhaan yuutuubii Abdoo Jaarroo jedhamu namni hundinuu dhaggeeffatanii hin dhiisina. Subscribe godhaa, share godhaa. Egaa akkasumallee comment godhuudhaan waan hin ta'a jettan hundumaa godhaa. Tajaajila kanas waliin dhaabbadhaa. Waan haaraa tokkoon dhufneedha. Namoonni yeroo baay'ee waa'ee amantaa keenyaa ilaalchisee amantaa zayitiidhaan dhufee nuun jedhu. Amantaa sukkaaraan dhufee nuun jedhu. Akka nama zayitiidhaan amanne. Zayitiin biyya keenya keessa illee jira. Faabirikaas qabna. Biyya alaarraa gara biyya keessatti illee importiin godhama. Nuun garuu namoonni yeroo baay'ee amantaa zayitiin dhufe qabattee nuuni. Gaafa Yesuus Kiristoos amantu zayitii yoo argattee ati? Gaaffii cimaa gaaftanii. Oromoon akkana jedha mammaa koo himata wallaalee ayyichaa baarii. Karaa isaanii ittiin ilaalantu malaayaanni namoota akkas dubbatanii zayitii irra jiranatti fakkaata. Nu'u jireenya argan. Gabaabumatti ati zayitii musii kennanii gaafas. Uummata gaafa akkanas. Zayitii waasii buusanii litira meeqa argatte? Jiru. Okay. Namoota ilaalcha akkanaattu jira. Ilaalchi kun ilaalcha gadda'anaa fi ilaalcha dukkanaayaa sammuu namaatti dukkanaa'edha. Kiristoos Yesuus gaafa dhalatu zayitiidhaan dhalate maal jetta asirratti waan ibsa qabdu? Kiristoos Yesuusii fi zayitii wanti waliif fidullee hin jiru. Mata duree wal qabatullee miti. Haa ta'u namoonni tokko tokko wallaala isaanii dhossuu dadhabuu isaanii irraa kan ka'e wallaala isaanii osoo dhossuu danda'anii beekumsa wallaala isaanii dhossuu dhabuu irraa wallaalummaa isaanii ammoo ifatti kan mul'isanidha. Zayitiin dhufee gaafa jedhanii ilaalchi isaaniittu waan laalamuu qabu, waan afootti waan mul'atu, waan isaan fayyisu, jireenya isaan arguu qabanii fi irratti dubbachuu qaban sadhiisanii waan immoo namni Kiristoosiin fudhate tokko gargaarsa godhu, deeggarsa godhu, hojii gaarummaa hojjetame san akka waan karaa saniin dhufeetti ilaalaa ture. Ilaala. Silazii ilaalcha dadhabaadha. Ilaalcha baay'ee gadi bu'a. Zayitiin bitanna. Isinis zayitii bitadha. Hin baay'isinaa garuu qaamaaf gaarii hin ta'u. Kiristoos Yesuusiin amanaa. Yeroo amantan immoo zayitiin mana Kiristoosii jiru iyyuu hin jiru. Ilaalcha akkasii warri qabdan nabiyyii qulqulluu jettanii amantan sana iyyuu arrabsuutti akka jirtan illee beekuun barbaachisaadha. Adda baafachuu. Yesuus Kiristoos gaafa dhalatu zayitii nuu kennuuf hin dhalanne. Jireenya nuuf kennuuf dhalate. Nuti harka kennaa ol kaafnee gaafa Kiristoos Yesuusiin amananne Yesuus amanachuun keenya dukkanarraa gara ifaatti, du'arraa gara jireenyaatti, gaddarraa gara gammachuutti ceene malee daakuurraa gara daaraarraa gara daakuutti ceene miti. Yookaan immoo gaazii irraa gara zayitiitti ceene miti. Kun ilaalcha du'aa waan ta'eef akkuma asumaan beektan jechuu barbaadeeti. Mee gaaffii tokko sii kaasuu barbaade boleessa koo. Walillee baranne dhiifama guddaan isin gaafanna kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya. Ani barsiisaa Wangeelaa Abdoodha. Isin maqaa keessan? Barsiisaa Fayyisaa jedhamu isaan. Isin? Anillee hojjetaa Wangeelaa Isheetuu jedhama. Hojjetaa Wangeelaa Isheetuu jedhama. Yesuus Kiristoos siif maali? Anaaf Yesuus Kiristoos waan
gooftaa kiyya. Karaa fayyinnaati. Barsiisaa kiyya. Waaqa kiyya. Anaaf Yesuus wama hundaa kiyya. Akkamitti akkasii ibsu gaaffii keessa kiyya tokko. Yesuus anaaf wama hunda bakka. Wama hunda. Yaa gaafa Yesuus Kiristoosin argannee cubbuu irraa gara qulqullummaatti darbine namoonni nu jibbanii nu ari'an nurratti ka'anii nurratti duulan sababiin isaa dukkana dhiifnee ifa gaafa arganne kanaaf Yesuusiif maal yoo jedhe Yesuus naaf gaafa sana naaf abbaa ta'e naaf da'oo ta'e naaf fira ta'e jechuudha dubbiin ibsime yoo jette ibsuun nama rakkisa jaalalli isaa jechuudha gaafa rakkinna hedduu mi waan ibsitu wayii Kiristoos Yesuusin gaafa argatte Yesuus Kiristoos keessatti maalidha inni Kiristoos Yesuus anaaf jechuma ittiin ibsullee hin qabu garuu immoo yaa afaan amma haasa'u kanaan xiqqoo ibsuuf yaala innillee maal yoo jettanii Yesuus Kiristoos boqonnaadha gaafa isin hin jedhu namoonni waa hedduu sassaabu addunyaa kanarratti akka qabeenyaa waan akka beekumsaa waan akka firaa ambee firaa warra pirezidaantiitii akkana waan baay'ee walitti qabuu danda'u garuu boqonnaan hin jiru Yesuus hundumaafuu boqonnaa akka ta'e gaafa na bira ga'u gaafa na argatu gaafa isatti amanee hin boqodhe sirriitti hin boqodhe jechaan immoo osoo himaa oollee guyyaan falkayyoo walitti dhufillee hin ga'u waan ta'eef gabaabsee ma ibsuuf boqonnaa foonii fi boqonnaa lubbuuti. Namni Kiristoos Yesuus hin gaafa amanu duraa yoo ka caatii nyaatu illee dhiisa. Yoo ka dhuguu illee dhiisa. Bifa hin qabne godhata. Itti tola. Ati guyyaa keessa Yesuus hin amanatte moo maatii keessatti amanaa ta'u? Ani maatiin kiyyallee amanaa. Garuu ammoo amantii maatii kiyyarraa dhaale jedhee hin ta'e. Harka kaasee Yesuus Kiristoosin kun karaa akka ta'e, dhugaa akka ta'e, jireenya akka ta'e harka kaasee amanee cuuphamee akkasittiin fayyisu Yesuus Kiristoosii amanadhe malee maatii kiyyarraallee hin dhaalle. Yaadamma si barsiisaan kaasee kanarratti waan baay'ee keessa kiyya gammachiisu tokko qabu. Urga Yesuus hin godhanne bifa godhanne jedha namni baay'ee. Urga Yesuus hin godhanne caatiin nurraa cite. Urga Yesuus hin godhanne sigaaraan nurraa cite jedha. Yesuusin kun akkamitti akka lubbuu namaa sirreessu beeka. Lubbuudhaaf abbaan isaa qorichillee isa fayyisaan illee isa. Isaan alatti lubbuu kennaa boqonnaa akkasii lubbuun kenna bareedda jennaan bifti kennallee bareedda. Thank you. Kana bareedu kana Yesuus hin irraa argata. Barsiisaa waa dabaluudhaaf abbaan kiyya diqqeennatti waan aan jedhaatu umurii isaanii keessatti waan baay'ee keessa dabarsaniiranii akkana naan jedhan gaafa gooftaa Yesuus Kiristoosiin amanadhe adaa namni mataa fayyaatiin illee mirindaa takkatti dhugee adaa hin oolaa. Anillee jireenya akkana argee hin beeku ture. Amma sammuu nagaatiin adaa mirindaa takkatti ajajatanillee hin oolanii. Seenaan isaanii waan badhaa waan tureef san dubbatan. Maal jechuu barbaadeeti waan meeqa barakata isiniif fakkaata. Fayyaan hin barakata fayyaan namni yeroo maran dhibamu. Akkumattuu akkuma fiizikaalii mul'atu jechuudha. Deebi'ee nagaan keessa namaa jiru lafumaa ka'anii bishaan qadhata jedhanii lolliin uumamu. Warra Kiristoosiin qabu biratti. Namni ammoo gooftaa gaafa hin qabaatin maaltu uumama isiniif fakkaata. Namni jireenya isaa keessa wanti marti guutee osoo jiru osoo waamin awwaachuuf maaf na seete na arrabsite tuuffii namaaf qaba. Nama arrabsuu nama loluufatu nama sanirra jira. Maaliif jennaan abbaan nagayaa keessa isaanii seenne waan ta'eef. Yaa abbaan nagayaa keessa isaanii waan hin seenneefi maatiin Kiristoosii hin qabne nagaa hin qabu. Abbaan nagayaa kitaaba kana keessatti jecha tokkotu jira.
Kitaabni kun yaa kitaabaan itti amanu osoo hin ta'in kitaaba garuu jaalladhudha. Nan jaalladha garuu itti amanu. Baay'ee nan kabaja garuu itti amanu. Kan inni itti amanu garuu isa kanadha. Kitaaba al-Hayaat. Kitaaba kana keessatti garuu maal jedhu wassalaamun alayya yawma ulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya. Dhaqaa dubbisaame namni tokko maal jedha nagaan anarra haa jiraatu jedheetiin hiika. No akkasitti ni hiikamu. Dhaqaatii hiika afaan Oromoos daala. Nagaan anarra jiraa jedhe. Guyyaan dhaladhee du'ee jiraataa ta'e kaafamullee wa yawma ub'asu hayya. So mana abbaan nagayaa kun salaamur rabb salaamur ra'is mootiin nagayaa ya salaam nuguus inni jedhame sun mana kan keessa jiru taanaan nama deeti dhugaa nagaan qabdu manni keessa utuma caatii qamaatu walitti qamaatama walitti morta maal walitti waanyita walirratti du'aa'ii goota maal jedha abbaan nagayaatu hin jiru abbaan nagayaa Yesus. So Yesus siif maalidha kan jedhu Yesus nagaa kooti. Mitire Yesus nagaa kooti. Nagaa isa argannee nagaa arganne. Maatiin keenya dur nagaan qabu ture ijoollee dhugaa rabbiiti. Nagaan qabnu wal cafacafu. Gaafa Kiristoos Yesus mana keenya seene nagaan mana keenya seene. Abbaa nagayaa jedhama jedhee Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 irratti maqaan isaas jedheeti gorsaa dinqii waaqa jabaa angafa nagaa abbaa bara baraa jedhamee in waamama jedhan. So abbaa nagaati Yesuus siif maali? Abbaa nagaati. Kiristoos Yesuus maaliif dhalate kan jedhuuf inni tokkoof tokko nagaa fiduudhaaf. Yoon dogoggoree na sirreessitu. Nagaa biyya lafaatiif fiduudhaaf. Gaafa inni dhalate Luqaas boqonnaa 2 irratti hundumti keessan akkuma beektan. Egaa gammadaa kunoo qorichi isiniif dhalateera innoo biyya lafaa hundumaaf kan ta'u jedhe. Biyya lafaa hundumaaf kan ta'u qoricha. Yesuus jechuudha. Gooftaan isin haa eebbisu. Okay, gaafii gabaabdoo isinii kaasaa asirratti dheeressine dhiifama guddaa isiniin jechaati. Gaafii Yesuus nama nyaatee dhuguu nuun jedhu namoonni. Isin mudatee beekaa? Sirriitti yeroo baay'ee. Gaafiin kun nama nyaatee dhuguu nama nyaatee dhugutti amantanii isinii sammuun qabdanii isinii nuun jedhu. Yesuus Kiristoos nyaataa dhugaadha. In dhugaadha. In dadhabaan dhugaadha. Waan namni ta'u hundi nu cubbuudhaan alatti hundumaa ta'eera jedha macaafni qulqulluun kun. Mitiire? Nama yoo jennu maal isaatiin nama jenna maal isaatiin waaqa jenna. Mee dhaggeeffattoota nuuf ibsan. Yesuus Kiristoos nama yoo jennuun amma waan kana dubbachuun duratti waa tokko kaasuun barbaada. Namni martinuu namni sagalee qabu sagaleen walii gala. Namni immoo gurraan hin dhageenye fi dubbachuu hin dandeenye mallattoodhaan walii gala. Waaqayyoo waaqni ardiif samii uume kuni fagoo akka waan jiru akka waan inni dubbatee hin beekne akka waan isa dhaga'uun ulfaataa ta'etti namoonni labsu. Waaqayyoon yookaan rabbi ardiif samii uume kana ka isa dhageennuun wanta inni amma hojjete kanniin illee karaa kamiin hojjete jennee gaafa ilaallu dubbii isaati. Dubbii isaa kanatu waaqa ta'e osoo jiru namatti. Nama wanti jennuu fi Maariyaam irraa foon uffatee qooddatee dhufe. Das. Okay. Namummaan isaa isa foon Maariyaam irraa fudhatedha. Akkas amantuun. Namummaan isaa hidda sanyii Abrahaam fudhatee isa jedhamu sana. Sanyii Abrahaam fudhate. Abrahaam nama. Qollaasiyaas boqonnaa 2 lakkoofsa 9 irratti guutummaan waaqayyummaa namummaa Kiristoos keessa injiraataa jedha. Jiraachuutti illee gammadee jedha. Kala. Guutummaan waaqayyummaa namummaa Kiristoos keessa maal ta'a injiraate. Namummaa qaba waaqummaa qaba. Dhibba keessaa dhibba guutummaan guututti namadha. Yesuus guutummaan guututti waaqadha Yesuus. Namummaan isaa aarsaa nuu ta'uudhaaf. Waaqummaan isaa jiraataa bara baraati.
foon uffatee dhiiga isaa dhangalaase jedha wangeela Roomaa boqonnaa 3:24-25. Inni dhiiga isaa dhangalaasee du'uudhaan warra maqaa isaatti amanatan hundumaaf mi'a araaraa haa ta'uuf Waaqayyo isa dhaabe. Du'uudhaan dhiiga isaa dhangalaasee. Dhiiga dhangalaasee. Maaliidhaan? Namummaadhaan. Waaqummaan ni du'a. Waaqni keessan ni du'ee nuun jedhu. Akkana godhaa jira. Waaqni keessan hin du'a nuun jedhu. Nuti Waaqa du'u hin qabnu. Hin qabdaati. Hin qabu. Waan hindu. Phexrosin keessatti hafuuruma saniin dhaqee jedha. Warra yeroo baranoonni bishaan nyaatamu sanitti wangeela itti mee jedha. In kaasa sana. In kaafna. So maaliin du'e? Namummaadhaan du'e. Maaliin nyaate? Namummaadhaan nyaate. Maaliin dadhabe? Namummaadhaan dadhabe. Macaafa qulqulluu keessatti keessumaan uummanni Islaamaa gaafii nu gaafata. Rabbi isaan haa eebbisu. Waa wallaalanii nu gaafatan utuu beekan hin gaafatan. Warri hin beekne ma gaafata. Waaqni keessan hin du'aan nu jedhu. Lakkii Waaqa du'uu miti Kiristoos Yesuus namummaadhaan du'e malee waaqummaadhaan hin du'e. Kitaabni qulqulluun ragaa nuu kenna akkuma obboleessi nama tuquuf yaaletti. Ragaa nuu kenna. Phexros tokkoffaa boqonnaa 3:18 irratti inni jedha. Phexros tokkoffaa boqonnaa 3:18. Inni namummaadhaan du'e fooniin du'e hafuuraan garuu jiraachifama. Ardiif samii erga inni du'e qabrii keessa erga buleeti ardiif samii eenyutu eegee yoo jette isuma mataa isaatti eegee. Maaf du'ee an jirtu laakki ka du'e waaqummaa osoo hin ta'in namummaadha waan ta'eef. Maalumaan hin du'u waan ta'eef. Waaqummaa hin du'u waan ta'eef. Yaadu ameeraree arfiin keeyyaadha. Achi dhaqeeti jechuudha. Erga du'e erga foon isaa du'e hafuuraan dhaqee waaqummaadhaan dhaqee yaa du'aa meetiree arfiin keeyya. Inni biroo Qollaasiyaas tokkoffaa baana Qollaasiyaas boqonnaa 1:22 qabadhaa sagalee kan Qollaasiyaas boqonnaa 1:22 irratti inni du'a namummaa isaatti gammade jedha. Waaqayyo du'a eenyu du'a Kiristoos kan maali namummaa isaatti gammade. So obboleeyyan Yesuus nyaate maali? Namummaa. Yesuus Kiristoos inni dadhabe maali? Namummaa. Macaafa qulqulluu keessa yeroo baay'ee kaasa inni bara dhumaan beekuu jenna. Bara dhumaa kan hin beekne eenyu? Namummaadha malee waaqummaa Kiristoos miti. Kan akkasitti beekuun baay'ee barbaachisaadha. Gaafii lammaffaa inni kaasuuf maali aniini? Yesuus ilma waaqaati waan jedhu. Yesuus ilma waaqaati jettani. A'uuzu billaa. Nuun jedhu warri keenya. Rabbi hin dhalatu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Rabbi hin dhalatus hin dhalannes jedha kan isatti fakkaatullee hin jiru jedha. Suuraa 13 irratti. Amma nuti qoy Rabbi hin dhalche jenneen. Maqaa nu balleessaa ramu warri keenya. Nuti akka amantoota gooftaa Yesuus Kiristoos Rabbiin haadha manaa fuudhee Yesuus hin dhalche jedhaa jirra moo? Yesuus ilma waaqaati jechuun keenya maal jechuu keenya macaafni maal jedhee hiika waan isinii galimee dhaggeeffattoota keenya nu ibsa. Egaa gaafii bareeda kaaftanii barsiisa. Tokkoffaa irratti kitaabni kennallee Rabbi intala fuudhee achi immoo intala isa irraa ilma argate hin jedhu kiristaanillee hin jedhu. Haa ta'u ammoo amma ilma isaa gaafa jennu maal jechuu kenna gaafa jennu namni tokko ilma ofii gudeedaan dhalche ilma kiyya. Rabbi ammoo uumama kana hundarra bakka hidda aadamiiti nama dhufe mara uumama kiyyaa. Ilma kiyyaa ka jedhee Rabbi addaawwaam kitaaba Maatiyoosii boqonnaa 3:16-17 irra gaafa dhaqnee ilaalle ilmi an jaaladhu isa caqasaa. Kana jechuun maal jechuu isiniif fakkaata? Rabbi uumama kaawwan irraa nu'uu uumama isaa ka afaan garagaraa dubbatu ka bifaan adiif gurraacha kanarraa adda baasee ilma kiyya wanti jedhuuf jecha isaa karaa maleekaa Jibriiliitiin gara Maariyaamaa ergisantu ilma kiyya bichaan jennu isa an jaaladhu waan ta'eef isa caqasaa. Ilma kiyya. Ilmi isaa maal isaati? Jecha isaa.
Sagalichi isaa. Okay. Dhaggeeffattoota. Ani yaada addaa qaba asirratti. Ilma kiyya kenni jedhe maal isaatiin? Sagalicha isaatiin. Jalqaba sagalichaa ture, sagalichi Waaqayyo bira ture, sagalichi ofii isaayyuu Waaqayyo ture, inni kun jalqabuma jalqabee Waaqayyoon bira ture, hunduu isaan ta'ee jedhe. Inni eenyu sagalichaan. Lakkoofsa 18 dhaqxee yoo dubbiftaan immoo omtinuu takkaa Waaqayyo abbaa ijaan hin argine ilma isa bira ture isaantu waa'ee abbaa hiikee nutti himedha. Lakkoofsa 2 irratti sagalicha jedhe. Lakkoofsa 18 irratti immoo ilma jedhe. Waaqayyo ilma koo kan ittiin jedhaa jiru eenyu isaatiin? Sagalicha isaatiin. Yaada dabalataa. Isuma amma isin dubbattan kana macaafa Ibroota boqonnaa tokkorra dhaqnee gaafa dubbisnu Waaqayyo jedha karaa baay'een dubbataa ture jedhee kan isaa boodarra yaada haaraa fide. Yaadni inni fidu kun inni ilma isaa kanaan waa hundumaa uumee jedha. Yaa amma kana jechuun maal akka isin fakkaatu? Yaa Rabbi nu gargaara. Dhaggeeffattoota keenya. Ibroota boqonnaa tokko kaase obboleessi kiyya Fayyisaan. Waa ajaa'ibaati. Dubbii takka qofaadha dubbiin ijaa iddoo sana jirtu. Waaqayyo ilma isaa kanaan waaqaaf lafa uumee kan jedhu. Mitire? Okay. Yohaannis immoo Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 3 irratti hunduu isaan ta'e inni eenyu sagalicha. Barreessaan Ibrootaa immoo Waaqayyo waaqaaf lafa kan ittiin uume maaliidhaan jedhe? Ilmaanii jedhe. Yohaannis sagaleedhaan jedhe. Barreessaan Ibrootaa immoo ilmaan uumee jedhe. Kana jechuun ilma Waaqayyootu sagalee Waaqayyooti. Sagalee kanaan Waaqayyo sagalee kanaan ergee yookaan immoo dubbatee baasee sagalichi bahe kun hojjetee deebi'u. Kanaaf hojjetee deebi'uuf ilma jedhame malee Waaqayyo haadha manaa fudhate miti. Kanaaf ilma Waaqayyooti Yesuus Kiristoosin yoo jennu sagalee isaati jecha. Kabajamtoota. Taadaa foon Yesuus yoo ilma maalii jedhama jettanii nu gaafachuun keessaniin oolu. Mitire? Ilma namaa jedhaman. Meela lakkoofsa tokko barreessaa ilma namaa ta'uu komentii kee jalatti yuutuubii kana jalatti Yesuus ilma Waaqayyooti jechuun Yesuus sagalee Waaqayyooti. Sagalee Waaqayyoo yoo jennu dubbii Waaqayyo dubbate jechuu miti. Isa a logos. Trinity yookaan three in unity. Sadan tokkummaa Rabbi keessa sagalicha isa Waaqayyo bira ture. Qaama kan ta'e qaama unbelievable body yookaan immoo qaama ija namaatiin argamne harka namaatiin tuttuqamne qaamadha qaama ijaan hin argamne maaliin sagalichi maaliin ilmichi foon inni uffate hoo ilma Rabbii jedhama yoo jettan ilma namaa jedhama macaafni qulqulluun Ximootiyoos 2:2 irratti waaqa tokkochatu jira jedha ammas gooftaan Yesuus jira jedha araarsaa kan ta'e. Innis nama kan ta'e jidduu namaatiif jidduu waaqaa kan jiraatu nama kan ta'e Yesuus Kiristoosidha. Nama kan ta'e kan araarsee maaliidhaan kan dhiigee waaqummaadhaan dhiige moo namummaadhaan dhiige. Toomaas Yohaannis boqonnaa 14 irratti yommuu dubbistan Toomaas dhaqee kan inni quba isaa itti naqe waaqummaatti quba naqe moo foonitti quba naqe. Waan dhimma daayaa. Dimmadam. Kiristoos nuuf jedhee namummaa fudhate. Roomaa boqonnaa 8 lakkoofsa 3 irratti ilmi Waaqayyoo kun foon isa namni cubbamaan uffatu uffatee cubbuu balleessu dhufee jedha. Maaltu uffata? Ilmi. Ilmi maali? Sagalicha. Maal uffata? Foon namaa uffata. Maal balleessuuf? Cubbuu balleessuudhaaf. Foon eenyu uffata? Foon warra cubbamaa uffata. Foonicha maaltu qulqulleessa? Hafuura Waaqayyootu qulqulleessa. So, warri isin ilma jettanii Yesuus ilmaa miti minaamin jettanii dubbattanii Yesuus ilma Waaqayyooti. Ilmi Waaqayyoo garuu sagalicha Waaqayyooti. Oromoon illee kana beekti. Dhugaan ilma Waaqaa jetti. Ilmi Waaqaa Kiristoos Yesuus foon namaa uffatedha. Dabalatee yoon qabaan gara yaada birootti darbuu barbaada. Akkuma isaanii ta'ee gaaffii barsiisaatti dhiyeessa jedheeti. Amma Yesuus Kiristoos eega foon uffatee lafa kana dhufe tole foon isaa foon ilma namaati jenneerra. Cubbuu Addaam irraa dhufe san dhaalee raare. Dhaaleera moo dhaalee hin jiru kan jedhu. Yoo cubbuu Addaam irraa dhufe san dhaalee jiraate inni nu cubbamu. Garuu ammoo macaafni qulqulluun akka cubbuu hin qabneetti dubbata. Kanaaf ammallee jechaadha yaada barsiisan isin kaa'isan Luqaas 1:35 irratti akka jedha. Hafuurri qulqulluun si golbobaa jedha. Cubbuun
Addaam irraa dhufe sun foonumaan gara akka Kiristoositti hin darbine ka godhe hafuura qulqulluutu maal godhe qulqulleessee jechaadha. Yaada ammaa kana irra deebi'ee. Thank you. Yaada guddaadha. Kun dhalootatu gaafii gaafata yeroo baay'ee. Eega inni foon namaa uffate jedhu namoonni. Erga Yesuus Kiristoos foon Maariyaamii uffate Maariyaam cubbamtuudha. Dhiifama angidii warri Ortodoksii. Isin qulqullitti jedhan macaafni qulqulluun garuu yaa qulqullitti jedhaa qulqullittiin isin sun immoo macaafni qulqulluun hiikatti kenna waan ta'eef. Foon namni cubbamaadha. Akkamitti foon nama cubbamaa uffatee namoota cubbuu isaanii irraa qulqulleessuu danda'a jedhanii gaafatu. Gaafii sirrii. Ilmi Waaqayyoo foon namaa uffate foon nama cubbamaati. Garuu akkamitti qulqullaa'e? Obboleessi koo kaasee jira. Icciitii guddaadha inni. Luqaas boqonnaa tokko lakkoofsa 35 irratti Gabriel gara Maariyaam dhufee nagaan siif haa ta'u yaa ayyaana qabeettii ittiin jedhe. Kun nagaa akkamiiti jettee gaafannaanin ilma indeessaa in ulfooftaa ilma sindeessaa ilmichi sirraa dhalatu kun qulqulluu fi ilma abbaa jedhamaa jedheen. Maaliif qulqulluu fi ilma abbaa. Warri quraana qaraatanis immoo suuraa 19 dubbisuu dandeessan. قال إنما أنا رسول ربك لأحب لك غلاما زكيا لوقاس الرافضة وانت دبيج أنا إلما قل كان سيكن إرجام ربي كيراد في جبريل يجون جبريل أوكي أكمل تقول لا إيجر وني قدام قافين كأنه قدام أنا أما يو دربا كن أكمل تتاود أنداجت تشينيس ديبين جبريل ديبي سيف نجيب فتنا حفور واق أيو حفور كلون سير إن رفاجه humni abbaas si golboobaa jedhe. Period. Golboobuu jechuun akkam? Si shaffana jechuudha. Sababiin isaa amalli cubbuu Maariyaam, amalli cubbuu namummaa isa foon kanarra jira gara kanatti akka hin darbine si golbooba. Si shaffana jechuudha. Haxaat babaariidha. Anda haxaat godhe midir gabtuwaalinna. Kan akkasii beekuu danda'a. So qulqullummaan foon Kiristoosii maaliif hin qulqulloofne isumaati jette kanan in golboobamte. Maariyaam. Silazii kan dhalate maalidha? Foon qulqulluu Addaam isa bara durii yeroo Rabbiin muka kana nyaatiin jedhee isa dhoorgee ture yeroo isa nyaanne foon qulqullicha isa cubbuudhaan waliin beeknedha foon Kiristoos. Gooftaan isin haa eebbisu. Egaa gaafii kana wal qabatee daqiiqaa tokko gidduutti xumurre jedhanii yaade waa'ee sadan tokkummaa Waaqayyoo Sillaasee waan jedhamu. Jechi Sillaasee jedhu macaafa qulqulluu keessa jira. Macaafa qulqulluu keessa jecha bichatti hin jiru. Musliimoota isinis gaafii gaafadha. Jechi Tawhiida jedhu Quraana kana keessa jira. Tawhiid. Quraana kana keessa jira. Gaafiidha. Sillaasee kan jedhamu macaafa qulqulluu keessa hin jiru. Tawhiida kan jedhamu Quraana keessa hin jiru. Garuu tawhiida jechuun tokkochummaa Rabbiiti. Mitiire tokkochummaa Rabbiiti. Tokkochummaa Rabbii kana tawhiida wanni jedhame jechi dhufte tuni intentionally wanni isheen dhufteef sadan tokkummaa Rabbii balleessuudhaaf. Ejjiitiin isi guddaa. Inni galee wanni kun. Tawhiid wanni jedhamte wanni dhufteef sadan tokkummaa Waaqayyoo isa bara baraan ture. Kottaa nama akka bifa keenyaatti akka fakkaattii keenyaatti in uumnaa haa uumnu jedhamee seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 jiru sana balleessuudhaaf waan dhuftedha. Dubbiin jechuudha. Garuu nu waaqa sadii amannaa gara qabxii ijaatti yoo dhufu waaqni keenya sadii sekendii 30 sii kenna. Waaqni keenya sadii miti. Waaqni tokkocha. Waaqni keenya sadii miti. Tokkocha gaafa jennu